Nagaan gooftaa kenya Yesus Kristus bakka sinjirtan hundu mat isi nifa baayetu daawad tota af agge saganta sanyi wangela. Ani ojeta wangela garra mujaan lataati. Guyahara dubbi waak ayo kesa erga yaik obu. Bokon na toko la kofsa isiniif la marra kanjirun isi nifa kabat maka Yesus Kristus nan dubbisa. Warra dubbicha hojiirra oolchan ta'aa malee warra dhagawdu waadhaan of gowwomsaan hinta'ina jedha yaaqoob sagalee dhagawdu waadhaan of hin gowwomsiinaa jedhu walii wajjin ilaalla yaaqoob du'aa ka'u gooftaa keenyaa yesuus kiristoos booddee bara afurtamaa. amma shantama gidduutti ergaa inni qomoo kudha lamaan hundumaa warra biyya lafaa kanarra facaanii jiraatan hundumaaf barreessee ergaa guddaadha. Yaayiqoob jechuun akka isa kan ilma isaa qitti yoo ta'e heekti maqaa isaa jechuun isa koomee qabatu jechuudha. Waaqayyo Yaayiqoob isa ilma Yisiyaaq ta'ee ture sana koomeessa qabatu sana maqaasaa Laga yaabooqitti Israa'el jedhee moggaase yaai inni ganamaa isa koomee namaa qabatu yeroo ta'u yaai inni maqaa isaa Waaqayyo geeddareemmoo isa Waaqayyoon wal'aansoo qabuudhaa jedha yaai inni kaku haaraa kunimmoo obboleessa gooftaa keenyaa yesus kiristoos jedha macaaf inni kun du'aa ka'u booddee ergamoota keessaa ergaa kan barreessa keessaa tokko yaai nama guddaadha. akkas jedhetu ergaasa qomoo kudha lamaan hundumaaf barreessa yaa'e qophu warra dubbicha hojiirra oolchan ta'a malee dhagau duwwaadhaan of hin gowwomsiina of gowwomsuun ofatuudha nama ofatu immoo poolisiin iyyuu qabee hidhuu hin namni of gowwomsu nama of awwaaludha dhagauuf isa dhagaan hojiirra oolchuun. jireenya kiristaanummaa keessatti wanti guddaan tokko dhagaanii isa dhagaaniin of goomsituun ta'in isa dhagaan sana hojiirra oolchuu akka ta'e yaaqoobirraa baran egaa yaaqoob akkas jedha kiristoos iyyasusirraa wanta baay'ee dhageessaniittu isiin qomoon kudha lamaan biyya garaagaraarra jirtan hundinuu kiristoosirraa waan dhageessan kabdu karaan. jireenyi dhugaan karaa kam akka ta'e maal gocho akka ta'e kiristoos irraa barataniitu waggaa sadi ol wanta iyyeessus kiristoos fooniin deddeebi'ee barsiisaa ture nuyi kan dageenye isinitti kan dubbanne namoonni baay'een kiristoos iyyeessus irraa kan argan kan dagaan waan jirtaniif isa dhageessan kana hojiitti jijjiiraa malee dhagahu duwwaadhaan of hin jedha yaa'i yaaqoob kaayyoo ergaa kana barreesseef qaba maaliif kaayyoon isaa maal jennee kutaa kana yoo dubbifannee kaayyoon yaaqoob ergaa isaa barreessaa inni guddaan dirqabni warra dubbicha dhaga'anii maal akka ta'e hubachiisuudhaafi. Namoonni dubbii kana dhaga'an namoota akkamii akkate saba akkamii akkate warra akkamii akkate erga dubbate booddee jarri dubbii yesus kiristoos dubbii jireenyaa kana dhaga'an kun immoo. dirqabni isaanii maal akka lafa kaa'uudhaaf yaa'i ergaa kana barreessa. dirqabni isaaniis maal yoo jettan dubbicha hojiirra oolchuu akka ta'e jalaa muree yaa'i barsiisa. Bara yaa'i ergaa kana barreessa keessa namoonni karaa dogogoraa filatan jiru. Karaa dogogoraa keessa inni tokko nu amantiidhaan fayyineerraa hojii gaarii hojjechuun nun barbaachisu. Barsiisni bara sana ka'e. isa iyeesuus kiristoos isan dubbatte hojiirra olchaa jedhe kan faallas yommuu ta'u isa kana sirreessuudhaaf isa dhageessan kana hojiitti jijjiruun dirqama dha jedhee jala sana barsiisaa ture. bara sana keessa namoonni karaa dogoggoraa filatan amantii isaaniitiif hojii gaarii gargar baasanii kan ilaalan fayyineerra waan barbaanne gochuu waan barbaanne dubbachuu ni dandeenya dhaloota jedhantu ka'e. Kanaf Yaikob Akeet kachisa chimaaf gudda Yaikob boko nasa di lakob salama rat Aka zeda No huntum tike nya ba irra in ni Namni du bisa irra hin Nama fit an Ba e dada Biya la kan Namni tu biya la faa kan bau hinjiru Kachu saanit umurta kan sokkan obbolessa sa kenya irgamit paulos ani kachu kot umurera. Kana boda jedeti mitosi ngorsa. Guftan ke Yesus Kristos isi mo. Yerota ya jila saat umure kaziri ya deme. Biya la farati. Hojiti na tilate huntu maho jedeti umure. Ulfina siif kenera ila. Hojiti huntu maho jedeti umure. Ulfina argat era njene Yesus. Kana tina tilate huntu ma rawat evit Siif ulfina kenera. Ergan siif ulfina kenne biya la farati. ulfinan jalqabaa sibiraa qabatu walitti muna deebisu anuma raawwadheera isaan kana lamaantu kaachuu isaanii xumuratee hojii tinatti laatte raawwadheera nama jedhe nama gurguddaa kana lamaan argattu macaawu qulqulluu keessaa warri isaa kiristoos irraa dhagaan hojiirra inoolcine kun warra fiixaaniin hin baanedha kanaaf yaa'iqoon maal jedhaa hundumti keenya karaarraa kaannaedha nu karaarraa kaanna maaliif. namni fiixaan ba'e nukeessa waan hinjirreef jirreef akka dogoggoraa hin hafnee kottaa isa dhageenya hojiirra oolchinudha isa dhageenya kana hojiirra oolchinu taanaan immoo of gowwomsaa jiraanna kanaaf isa dhageenya hojirra oolchuudhaan of gowwomsu hadhiifnu yaa'iqoob yommuu ergaa sana kana barreessu kallattiidhaan macaafaa akka kuumoo fa'aa keessatti. Macam apa Solomon? Mudik ke barat sih macam apa Kenya Jin? Walfakat. Life application. of the word. Dubi sat agan kana. Hujir ol chokka aban. Yaikob yang mubar sih tu. Solomon akan Waan Wang kabdun tu magur guri. Ogum ma bithat. Huban Sigol giti. Si eg dia. Solomon macam apa Kenya sa gutum masa rubi fatan. Akas god kanang kana raawwatu kana raawwatin kana yoo raawwatte kana siita kana yoo raawwachudide kana dhabde jedhetu kallattiidhaan waan namni hojjetu hundumaa nama abbooma dhibba keessaa ol ergaan yaa'i qoop macaafa keenyaa wajjiin akka wal fakkaatu qorattoonni macaafa qulqulluu hedduun isaanii baay'ee irratti walii garuu nama baay'ee jaallatamaa luuter waa'ee ergaa yaa'i qoopiin yeroo dubbate akka jedha. Macaawni ergaa yaa'i qoobii amantiidhaaf hojii gaariidha. Faayidaan isaanii baay'ee guddaa qaba. Kanarraa kan ka'e yeroo ergaa yaa'i dubbistan ogummaa argachuudhaaf tokko akka fedha waaqayyo waaqayyoon sirrii hojiirra oolchuu dandeessaniif kadhataa. Maaliif ergaan yaa'i ergaa amantiif hojii gaarii wajjin wal Yeroo ergaa kana dubbiftan. ogummaa argachuuf akka fedha waaqa isa sirrii hojiirra oolchuu dandeessaniif kadhaddhaa jedheetu luuter macaafa yaa'i qobiin fees enda gud worqis jedheetu jala kaayee mooree adeeme walumaa gala yommuu ergaa yaa'i qobiin boqonnaa tokkummaa boqonnaa sadumaatti dubbistan ijoo gurguddaa tokko lama sadii jennee ilaallu isinitti dubbachuun barbaada isa jalqabaa ergaa yaa'i ergaa teeksumaatii. pastoral care. I Jesus Christos goftan kenya yomu garabi yela an moti te nufenjen. An waka te nufenjen. Jesus Christos an jede kan teke sa toko an tikse holota te de. I Jesus Christos hojje chivacho tuntein hojje chokarufe. Jesus Christos warra tikse nk Teksituu ta'uu dhufe baroota durii keessatti teksituuf warri lamxiin iddoo guddaan qaban teksituu ta'uudhaaf aadaa biyya keenyaa keessatti barnoota ga'aa qabachuun hin barbaachisu teksituu ta'uudhaaf sanyii guddaa tokko keessaa dhalachuun hin barbaachisu tiksee yommuu jedhamu gara sammuu dhala namaatti kan dhufu keessaa ulaagaa kan hin guunne hojii kan biraatti dabarsanii kan hin erganne. nama guddaa utuun ta'in gara ijoolleetti sammuun namaa dhufa yesus kiristoos maqaasa kana fudhate an tiksee hoolotaatiyete kanaaf ergaa yaayyee qoob dhimma tiksee irratti xiyyeeffata tikseen ini dubbatu kun immoo dubbichaaf jireenyi namaa walii wajjin akka jiraatan namni dhaga'u qofaan akka of hin guyyaa guyyaa sadhumaatti isa dhagee qofaanii tuunteen isa jiraate. Isa raawwateen dhalli namaa barcuma Firdii kristos duratti waan gaafatamuuf of eeggomsinaa jechuu barbaadetu ergaa ergaasaa ergaa tiksee godhetu lafa kaa'a. Namaaf dubbicha walii wajjin tiksa yaa'i inni kan biraan ergaa yaa'i qob keessatti kan mii barannu dhimma amantii fi dhimma hojii gaarii. Yaayi qob boqonnaa lamaa lakkoofsa kudha torba irraa jedha. amantiinis akkasuma hojii gaariidhaan in argisiifamu yoo ta'e in ofiisaati du'a dheedha an amantiin qaboof hin jettee yaa nama dhibaananaa dha itti uffaa amantiin qaboof hojii gaarii hin qabdu yoo ta'e waan hojjattu gaarii miti yoo ta'e dhaloota gidduutti gaarii miti yoo ta'e saba gidduutti gaarii miti yoo ta'e mana kee keessatti gaarii miti yoo ta'e galgala keerratti gaarii miti yoo ta'e fuula waaqayyoo kee duratti gaarumma hinkabu qabu yoo ta'e amantiin kee. kanaaf dhimma amantiif dhimma hojii gaarii wal bira qabeetu dhaloota bara sanaa barsiisa yaa'i qabu sadaffarratti ergaa yaa'i qobeen guutummaatti yeroo dubbifannuu dhimma abboomamu eenyuuf isa dhageenya sana hojiirra olchuudhaaf waan dubbichinuun jedhu raawwachuudhaaf abboomamu isa jedhu nurraa barbaada ergaa yaaqoobu qabu dhaloonni baay'een amantii isaaniif. hojii hojjetan raawwachuu gidduu garaagarummaa guddaa kaa'u. Amantiin waaqayyoon diduu hindanda'u danda'u. Faith is never say no to God. Amantiin qaba taanaan, amantii qabda taanaan, amantii qabna taanaan, amantiin keenya sooressa waaqayyoof tole jedhudha. Waaqayyoon humna dhaga'u, waaqayyoon hafuura dhaga'udha amantiin. Eenyuun akka manne beekna taanaan isa amananneef abdanne sana dhaga'uun keenya amantii keenya dhaga'uun immoo tolee duwwaatuun ta'in isa dhageenya sana hojiidhaan argisiisuudha amantii qabna taanaan amanneerra taanaan isatti amanne sanaaf irra deebi'een dubbadhaa isa abdanne sanaa fi abboomamuutu hojiirra oolchuu jedhama gooftaan keenya yesuus kiristoos yeroo biyya lafaarra deddeebi'ee fakkeenya dhaloota namaaf galuuf dubbachaa ture. Gaf tokko kazi ere goftani Yesus. namicha cha tokko tu. Ijo le la makabatu reda. Ijo le kane Erga erga teda. Goftab Akka wama. Ya garbicha kuya ilma ko. Erga do kasina af ek Inni tokko tole jet etu. Tak deda. Inni tokkommo mo. Kotto erga na af ek jennan. Hinda abba ko Debe garu rakeda. walitti qabee gooftaan gafi gafate isa kamtu isa dhagee hojiirra olchi jennaan isa nan naqa jedhee hafe isa hin naqu jedhee dhaqee sun kanaaf warra isa dhagaaniin of gowwomsan tun ta'in warra isa dhagaan hojiirra oolchantu sirrii akka ta'e gooftaan yesuus fakkeenya sanaan barsiisee darbe amantiin waaqayyoon diduu hin danda'u akkasumas. Waaqayyo kan inni nama qoru namumma nama sana tuun ta'in amantii namaati. Waaqayyo si qora tuun ta'in amantii kee qora. Sheera uumamaa boqonnaa 22.6 gaafa laaltan waaqayyo Abrahaamiin amantiisaa qoree ilaale. Amantiisaa qoree ilaale jechuun Abrahaam isaan itti dubban in raawwatamoo? In raawwatu barbade barbaade waaqayyo. Bara kana tu ta'ee anaaf isin tu ta'ee. amantii kanarratti yommuu qoramu indabarramuu hinkufnaa kufnaa inni jedhu ergaa yeroo siif beeka amma murteessuu hin dandeenye garuu abrahamii bakka buunee gaafa yaadannu nama waggaa torbaatamii shanitti ergaa nama waggaa dhibbaffaatti turtii waggaa digdamii shan booda dulluma keessa takka nama kan biratti yoo ta'e kan hin beenne argatetu mucaakeen barbaada arsaa aarsaa godhinaaf qalii jedhe waaqayyo. dhaggeeffadha. mucanke kee akka naa hojjetuun barbaadaa hin jenne. Mucaan kee akka faarfataa naa ta'uun barbaadaa hin jenne. Mucaan kee akka raajii naa ta'uun akka mootii biyya tokko naa ta'uun barbaadaa hin jenne. Silaa dafee toleedha namichi kun. Aarsaa naaf goota naa qaltaa jedhe. Amantii isaati kun. Boqonnaa kudha shan irratti hidhattee gaafa laaltan isa waaqayyootti hin jedhe kara bu'e. Akkuma isatti dubbate deemsa jalqabe Abiraahaam, Jaarsi waggaa 75 akka aadaa keenyaattis haa ta'u akka bartee biyya keenyaatti namni waggaa 75 gahee saaxinii bitataa iddootti awwaalamuu sira firasaa deemee nagaatti dhaamaa, jireenya biyya lafaa goolabaa isa waaqarraa abdachaa deema malee gara fulduraatti adeemeen akkas ta'a jedhee karooran hin baafatu. Namoni ba in umurin sani wagator bata maftor bata mishani olte ba in sani wanta garagal galasa muda tu yadu amsat amu ala kabani ruhar badu malaysa sagantaf karoram bavatan namichukun garu isawak ayo biya ke gadi lami lammi ke gadi si komu ke gadi si jadi gadi si yo mubau wanta wak ayo isati dubbatera wacha kanaf amantinsa kajelumati lakame fijala amantii qajeelummaatti lakkame ganatu boqonnaa digdamii lamarratti dhaqee hin qorame nan barbaada mucaa kennaan manaa nama tokkotuun hin marii'atiin fuudhee ba'uun qabaa'etti isa jalqabaa abraham haadha manaa isaa tokkittis sara dhokse waa'ee mucaa kanaaf wanta waaqee dubbateetu walqabsiise yaada waaqayyoo karaatti na hambifti jedhee yaade jedhee hin amanaan ittiin laattu jaartin kun lammaffaa. sagafa waqe ti dubbate yuhin kolfite da ana nama kana boda daun dande nya kam ter gara ko dofa jette kolfite da nama abdi ku tate kan nama sa yu ref de ser katibat da tu kana waqe yon nagafa ta qen hojira no olchatu jere itillatto de yad kana dokse mana be da abraham sara duwa dokse tun tein dar gaggo sadi warra fudat ya de mesan Karagu sadi Adeemuu fi manaa baanii guyyaa lama erga adeemanii booda karaa guyyaa tokko hafe yommuu kakuu raawwachuun itti dhiyaatu warra kana sadaniyyuu hin anbise obbiraayidha maaliif dargaggoonni kun namichi kun yaada waaqayyoo raawwachuuf yeroo ka'u kabanii yaada waaqayyoo namichi kun karaarra hojiirra oolchuudhaaf adeeme karaatti hanbisuu danda'u kanaaf kophaasaa fudhate tokko gaara waaqayyoo isa abboomirra yommuu ga'u. Isaanis iddoo waaqayyo isaan abboome ga'anidha. Achi ga'ee isa waaqayyo itti raawwachuudhaaf billaa fudhate billaa sana morma mucaa isaarra gaafa kaa'u sagalee waaqarraa rife amma akkati na jaallattu amma akkati na dhageessu dhaga'eera argeera beekeera mucaa keerratti waan tokko iyyuu hin godhin ade gala galayilaaliyadha waaqayyo hoolaan bakka mucaa kanaa bu'u qalame kan qalamu dhiyaateera. Hoolaan bakka mucaa kanaa bu'ee aarsaa ta'u qophaa'eera ani argeera afaan oromoo saarratanii gaafa laaltan waaqayyo inarga jedhe Abiraahamu gaafa mucaan qoraan kunoo billaan kunoo meerre hoolaan kalamu gaafa afaan oromoo kanaan kan barreeffame gaafa laaltan waaqayyo in qopheessan jedhu waaqayyo inarga jedha waaqayyo inargachuun inni qophaa'e sun jira jechuudha. afaan amaariffaa saarratti ziyaabir yaadda gaachal kan jedhu waaqayyo hin qopheessaaf waaqayyo hin argaa gidduu garaagarummaa guddaa jira wanti ganaa qophaa'u tokkof wanti qophaa'ee jiru tokko tokkotti hin arga dha abraham akkuma hin arga jedhee amanatee gara sanatti ol ba'een sagalee waaqarraa dhufee inni bakka mucaakee qalamuu hidhamee jira gara galii laalee baay'ee kan isin dhibu jaarsa waggaa sagaltamii sagaltumuree dhibbaffaarra jiru kanaa Hoolaa hidhee eegee waaqayyoo hammatu hoolaan sun hidhamaa miti ta'eeti jaarsi kun olii gadi fiigee hoolaa kana qabachuu hin danda'u humna abrahamiif fi amantii abiraamii inni beeku waaqayyo hoolaa sana jaarsi kun dhaqee qabatee maka ni qaaluuf hidhee eege amantii qabda taanaan innisiif argameef yaadame achumattis eega wanti baay'ee barbaachisaan garuu isa waaqayyo siin jedhe hojiirra oolchaa deemudha. amantiin Abrahaam isa dhumaa mucaasaa qaluudhaan approofdi ta'e. Waaqayyoo waaqarraa gaafa sana dhalakee tokkicha naaf qaluu dhufte dhalakoo tokkoon addunyaaf qalaa jedhee waadaa galee fakkaata. Raawwatee amantiin Abrahaam qajeelummaat lakkaa'ame hamma Kiristoos Iyyasuus deebi'ee dhufuttillee eebba Abrahaamiin yoo waliif kadhanne akka walii eebbifnu Ebi kun kaka kabu machamnu wada nugali. Iyesus kristo sirre. Biya lafa karat ufe gafa de Mana zakke uziti gafa gale. Harra fa inni mana kana aftaira. Namichi kuni sidda abirami oed. Iyesus kristo s. Wai abirami nkase bar sisa turi. Barresa ni Hidda abirami nkase. Wai amanti abirami nkase. Hamma kristo s debe rifut. Waldan kristana wai abiram. Amanti sa itti Maltu akkani ni am bau isa taasise. jettani gaafa gafal Abraham amantin sa kora me Darbe. obboloo tokko kiristaanummaan waan wawwaka yu hin mu Of go gaaf tokko Gaf keenya yesus ke Nyesus Kristos. Wangele lukas poko na ja. Lakos afurtami jarat. dubbatan isiniif dubbisa. Yesus itti bufe. Malif waanan isinitti himutu ngot in. Ya gofta. Ya anaan jettu jedhe waaqeffannaan wanta waaqayyoo dubbato jiran oolchine of gowwomsuudha tajaajilli wanta waaqayyoo barbaadu hin raawwanne of gowwomsuudha of tajaajiluudha malee waaqayyoon tajaajiluu miti mooticha isaa oliin iddoo ulaagaan guunni irraa fuudhee kan ka'e waaqayyo wanta jede hamma raawwatutti in ulfaataadha isinni sa'ol dibame yero waka yo sao jin lafa tu lafada kuhuntu mati di nota sa fin kamsi satureta di nota sa hindi pisa tureta gafto ko waka yo lafara balle subar kaba ko mo gara ko kaba akan horu akan jiratu kana kaba bara musay kanaf bara yasu kanaf bara kalebin kanaf kaba, horiisaa namasaa dhagxee balleessi taa jedhe waaqayyo namichi kun garuu baay'ee kan isin dhibu isa waaqayyo dhaqee fi xiikottu jedhee keessaa hambifatee dhufeedha waanuma garaasaa keessa jiru raawwate namichi kun gaafa weelkaamiisaa yookaan gaafa simatame weelkaamiisaa fooniin ta'e baga nagaan dhufteensaa fooniin ta'e gaafa dhaqee tajaajila saratu uffatames fooniin sokee. Foni si matame gal gali tumurame betu isa waka yom barban ne sa waka yom fiti kote de fidi enu fedi waka yom fiti kote de fidi wan isa abomi hojira all to one to death of go wom senam Samuel yom rajichi jabaf gudang kunake gafi gudaka na -ga gava telemal tinjere betu arsa dhiyeessuun fide malee isa waaqayyo jedhe hundumaa wajjire oolcheetii sagaleetu duuba keetii dhagaa malee yeroo har'aa kanaa hojjetoota waaqayyo isa jiraataa kan taane baay'ee keenya dudduuba wanti dhagaamaa jiru wanta gaariitti fooliin isaa kan namatti tolle sagaleen isaa kan namatti tolle ilaaluuf dhaga'uu isaa kan namatti tolle addunyaa kana irratti miidiyaa gurguddaa irraa addunyaa kana irratti wantoonni dudduuba hojjetoota waaqayyoo irraa dhagaamaa jiru hojjetota waaqayyoo nun fakkeessu. Guftaan keenya Yesuus Kiristoos gara dhumaatti akka san jedhaa jedhe. Guftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa san dhumaatti akka san jedhaa jedhe. Maqaa keetiin seetana baafneerra. Maqaa keetiin dinqii garaa garaa gooneerra. Maqaa keetiin raajii jettu. Warri jaalala abbaa koo raawwanne agartuu isa jaalala baakuu raawwatu kofatu fiixaan baadhii yesus kanaaf sa'ol of gowwomse wanti jabaaf wanti guddaan nu ergaa yaa'i qoobii irraa barannu fiirota akkoo isa dhageenyeen of gowwomsee nurra hin jiraatu lallabaa barsiisa dhibaawoota bara kanaa barsiisa axaarota bara kanaa barsiisa akka qilleensaa dhufe dhaloota furatee badu kanarraa of eeggadhaa dhaloonni amma na dhaggeeffachaa biyya bajirat da biya kesa. Mati kesa ni jinta na ragifat da. Koba ke na ragifat. Youtube ratu. Media muakana ratu. Kalati bar Sagale kat kan jirtu. Imala kan jirtu. karaa gara sagale kun sika kaba kan jiru. Aga udu wadan. Ofin go womsin. Isat aga so jira olji. Wansirra bar badu sana. Wawakayu sirra ikusan. Rawat chud afkaroda bafat.

Maalif isa nege rawwa chahin jiru waini nkune de waka. Yu waka rado fe. Gafan waini kan rahikat. Digat no mo de waka. Horiti du fe rayayde. Matasa rajetu. Idodi edum sa horita ayde. Sagale waka yo goftan ke si njede rawwa tutanan kote ba yetu suraya. Sagale waka goftan ke si njede rawwa tutanan mo akka manasat agarra nabate taad. Bokkana dufu Lolaana dhufu qilleensa dhufu beella dhufu dha'ichi dhukkubaa dhufu atiif manni kee jabaatanii waamichan siif godhaa amma guyyaa har'aatti nama tuunteen of gowwomsaa kan jiraatte guyyaa har'aa jalqabdee waadaa yoo galte yaada kee yoo deeffatte wanta waaqayyoon isa irraa barbaadu yoo raawwatte waaqayyoosa sii fakkee mana keessaniif ollaa keessaniif biyya keessaniif sagalee kanaan nagaan mana keessaniif haa Nagaan mana keessa ni fafataa. Iyyeesuus kiristoos mana kee keessaa isa yaadee ibsa adda ta'e argatu. Maqaa gooftaa Iyyeesuus kiristoos namicha naasreetiin. Barumsa kana kutaa lammaffaasaa qabadheen isinidha. Kutaasa jalqabaa kana dubbii waaqayyoo hojiirra olchuun of gowwoomsu akkaan taane dhaga'anii garuu hojiirra olchuu diduun of gowwoomsu akka ta'e walii jiru laalli. Namni of gowwoomsu immoo. nama of wale da. Nama ofisa ofa wale mo, namni awwala ba sunjiru. Ofi ngo wom sin, dubbi waka yo, hojira olji. Mak a Yesus Kristo sin. Amen. Amen.